fataa dhaarta maal sina cinqe fuudhan. Ahaa. Isiinuu hin jirti ana maaltu na sardeedha jechuudha. No. Ganaadha ta'e dura laayifii tana nyaachuu qaba saayiboo. Dura injoo godhuu qaba sii galee. Gaafa faamilii dabalamte beektaa. Benji. Gaafa laayifii mee qoma adurree kee tokko beektaa kormaadha beektaa nu ammiin. Na dhalaa kana barbaada sii galee. Wallaahi lamni shoyi. Wait wait wait. Come. Benji. Benji. Miskiina mucaan kun badda gongora keessa biyyaa bahe bar. Misteekii keessa biyyaa bahe. Kun xoomaadha sodaadha. Dhaaba bakka dureen kiyya dhaaba. Namni. An gisee marayyuu gisee an galuuf fiigaa dhufee nan baraa bakka. Na akka waan ani dhalaa wayii fidee guurfu wayii saafa na cinqe manna garaa na nyaatse maamiin. Raali. Keetiifuu kophaa galaartaa isaa maal gootan Kanaafuu kophaa an kana hin aarsaa. Naa bakka ani homas keessatti bashoo dhalaa qabu gaafa dhedhaye bakka Oromoon tun niin beekta waan nama liqeessitu. Faranjii osoo taate achi paarkii keessa fiddee qaxaroo ishii qabdee jechuun naa miin sandee sa'aatii akkanaa akka sa'aatii kanaa fidii koo siin jedhanii fidda naan taphatti isaa baddisa. Oromoo tenna isaa Faranjii waliin haasoftee nageessa Ingiliffa keessaa dhabde. Ha? Ingiliffa keessaa dhabde faranjii waliin haasoftee maal naqin. Oromoon tenna akkasumallee namaan fiddu. Akkasumallee bargariin hin qabdi manaayyuu bashoo dhalaa. Oromoon intala ofii hin heeru ofii hin fuune iyyuu inshallah irra keettee irra keettee irra keettee bar intala isaa tana kun kadhatee kun kadhatee kun kadhatee didee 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 gaafa kaan bar hunduu irraa dheessee intalti isaa tun mana hafti. Akkanaa bar saayi Oromoon tenna tun bar kanaan duuba jirraan nu anafaate. Oromoon assaabaanis duuba jirti kalaandariidhaanis duuba jirti waa Hin jee bar. Ee kaafirraa buuse alhamdulillah inni kaasaatiin hin ta'a lakkii. Hayi. Akkana jee gaa'ee bar akkanuma waa bilaash hin furdannee Hin bar. ta'a wallaahi. Hayi. Waan namoota tun beeka. Nasroo No tokko mee jechuun bara. akkanumatti bilaash hin furdanne haa aquman hima. Awoo jiran akkam jirtan? Baraan dargagga heerumti bar ture absee kiyya. Yoom heerumte? An bar ture heerumni kiyya irraa irraa miti gaafa ijoolleetiin heerume amma sagaltamoota keessan heerume bar. Ah, Seenaa bar antana seenaa nayyo. battii bar. Hullee gaafa laayivii irra siin dhuftu si beeknaa bar qalloo turte. Osuma seentu, osuma as deemtu, osuma seentu, osuma as deemtuuti nutti furdatte hullee. Sii galee an garaa qaba. Takka takkatti garaa qabaachuun ooltuu maasha Allah jechuun ture beekte. Wallaa garaan qabu ilmoo teenya. Ilmoo hoo dhaltee? An xiqqishoodha nama ilmoo dhalee fakkaata daa'ima ija keessa na ilaalime. No ilmoon ni imaadhaa bar hin didiin yoo rabbi sii kannee jiraate kuni Namni dhaalu duuba dhiiroo haatiidha waan dhoysanii dhiirraa miti. dhalamu ati qilleensarraa lukkuudha. No rakkoon qabu live irra hin jiratteen dhoysiin haquma himi. Ati dhaltee? Ani hin dhalu kaan hin dhalchiisa malee. Innaan Ilmoon illaahi wa qabda innaa. Arba Jira feete namee faraja miciyoon tun nama dhalin fakkaattu dhalchiiftee mee haya haya mee afaan oromoo akkuma jallate jara jala dhalchiiftee hin dhalchiisne lakki amma duree. Ani san dhalche ani namni na dhalchiifne akkas taanaan. Carraa itti na dhalchiisan san dhaban dhiirti Oromoodhaa biiziidha mashkuula. Hullee takkallee hin dhalle hanga ammaa. Mana harka kitaabaa hin dhalle. Awoo jira namichoontu. Nama dhale hin fakkaattu mee haquma himaadha. Ati gabbii farrisaa mataa cimaadha. Mee nan buusin eegi. Way har'a Hayi. mucumaan barbaade jedhee nasru wallahi nasru Nama maqaa akka jijjiirte. dubbatan feetu beektaa? Hayi dhaluun dirqama waajiba obboleessa kiyya. Garuu waan Hayi. waan takka hanga amma waan takka hanga ammaa na ajaa'ibu jiru. Warri koomantii kan kee kun immoo sinuma kabajan. Micoon tun dhaltee mee jirana dubbadhaan nam takka ush hin dubbatan maaliif akkas sodaatan? Absee kiyya diqaalaan dhalamoo heerumee dhala kan salaamatti. Heerumtee Maalin heeruma dhiira tamee jira dhiira dhiira tamee dhiira Oromoo ni garte ati tame dhiirti heeruman. Ani bade abbaan kiyya xiqqaate. Eh? Mee dhiirti Oromoo isa hirti dhiiruma Oromootiin dhabee bar mee. Aboo dhiirti Saawud Arabiyaa tana keessa guuttemi. Aboo dhiira siin jee dhiira. Qofoon baanu dhiira. Qofoon guutte dhiiran Ani baana. bade. Bar namni 180 takkan kun irra guddaan dhiiraa bar. Maal jechuu? Uuzi billaa mee mee dhiirri takka takka tuqadhaa mee usgaa waliin naqaa mee dhiirri takka takka tuqadhaa sanuu dalagaa naggeesse mee dhiirri takka takka tuqadhaa. Yaa banan Dhiirri qaanyee takka isin takka haa tuqadhaa jedhu. Loo iloo iloo hin jiran. Dhiirti takka tokko ta'a dhiirti. Loo iloo Dhiirti iloo qofti kunoo dhiira dhiirti. kunoo lakkii ni Hayyee jiran. erga amma dhiirti amma sin baasee viidiyoodhaan si garsiisa naaf quudhita. Waan heerumuu dhabeef ni ilaalta. Viidiyoon bani jeen hin banu konfidensi hin qabu ofitti amantummaa hin qabu mirga isaan beeku mirga namaan beeku ee masuuliyyaan beeku itti gaafataman beeku waan isarraa eegamu hin beeku si galtee kana dhiirti Aleekum amma salaam dhiira wanni warahmatullahi jaaronni jiru foorjitii koppii dhiiraatii jira malee dhiirti hin jirtu. Dhiirti Haaya mee ijoolleen ati magaalaa tam jirta kullee? Ani kun ijoollee fidi kun abba feete dhiiruma na fidi dhiiruma No dhiiruma magaalaa gara tam jirta aboo dhiira amman gaffidaati. Ka ana jee ani kana dibicha ati dhiira magaalaa moo tam jirta wallaahi magaalaa tam jirta himat. Dhiira kan akkana fuudhee deddeemuun faa dhiiratti irratti ni minkaa habba shaffaa jala kaadhee deemaa dhiiratti shanasiin kaadhee shanasiin kaadhee Laa deemaa dhiiraa ilaaha illallah. Jijjiira malee hin agarreen dhiira wallaahi. Wallaahi Oromoo keessa dhiirti hin jirtu. Dhiira haati haati fuudhettee fuusistu faa jira tana. Dhiira hojii hin qabne faa jira tana bar dhiirti tana bar dhiira narratti hirkattee jiraachuu feetu. Gise si si jenna jettu mana ni qabda ati sin jettu faa. Haada maafi rijjaal horma yaa kuy. Haada horma. Bint mumkin. Ayyee. Qeerroo Aboo asbay. dubbadhu gaa kiyya. Ati akkamitti akkan nun jette Asbee mee dhiirummaatan si laala. Nama si beeku natti si erge. Asbee. Akkana namni qomatee lama as baasi biratti dagar. akkamitti gabbaa kophatti yoo kottu olii baana. Hayyaa absee keenya akkam akkatti akkam. Kana dhiira akkanaa tana feeti dhalaan dhiira dhalaa Akkana dhokataniiti Haya muudii sirra mee qabachuu akka keetii kana mee jilbarratti rabbiin daddacha. tokkicha kajoo kana rabbiin tokkicha kajoo kana mee banadhu kaameraa Anaaf animo eega Kuullee kabiraayyuu jira bar kuullee tana yaa kuma akkana sodaanna wallaahi dhiira tana sodaanna namni isii jidduu seene maxxanaa yoo fuudhan malee. Egaa. Haya Waa'ee badaboo waan haasa'aa dhiirti haasawa mataa ofii qabdi jechoota mataa ofii qabdi afaan oromoo kan danda'e qabdi haasayni dhiiraatiif Wateef na fiddan. na fidda.